Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroota amantii biraatiif ashamaa harka fuunee jirra jirtu bakka jirtanitti nageenyi rabbii isin faana haa jiraatu. An nagaa kooti galata rabbii baga jiraattanii. Viidiyoo Sumayyaa galgala kanan argee hin baasii ture. Kaleessas hin baasiin oolee har'as hin baasiin oolee akka hin ta'initti waraqaa baafadhee dhufe har'aa jechuudha. San waraqaa zimbilooma baafadhe malee dhugaa rabbii gaafa nu isin waamnu malee hin dhuftani nuun jedhanii. Achi oolee biizii ta'e viidiyoo dalaguu dadhabe jechuudha. Amman kanan dhugaa rabbi viidiyoo Sumayyaas kan Roozaas amma arge. Roozaa fi Sumayyaa wal arganii jiru. Sumayyaan naxxee abilii mormaa bittee fi deebite akkuma isin argitanii. Sumayyaa wajjin wal arganii haasa'aa dubbachaa turan egaa isin iyyuu viidiyoo sana argitaniitu ani reefun arge. Dhugaa dubbachuuf Sumayyaan baay'ee tokko nama garramti baay'ee tokko nama dhibdi jechuudha. Obbolaa itti jaallattu fakkeessitee nama isheedhaaf dhimmu fakkeessitee nama isheedhaaf ho'u fakkeessiteetu mucayoo kanatti balaa fidaa jirti jechuudha. Akkuma isin argitanii Saadaan baay'ee tokko biidoocha argitee jechuudha. Roozaatti balaa buuftee qiyaamaa kana itti buuftee itti dheekkamaa jirti jechuudha. Akkuma isin argitanii akkamittiinitu abilii mormattii fudhattee keewwattee galte jetteeni qiyaamaa itti buusaa jirti jechuudha. Maaliif jennaani yeroo ammaa kanatti jettee yeroo ammaa kanatti namni shaarbii kee irratti iyyuu uffata kee irratti iyyuu siirii namatti godhaa qoricha namatti hojjisiisee akka sammuun namaa nama adoodu akka sammuun namaa hin hojjenne nama godhaa akkamittiinitu abilii mormatti keewwattee galtee jettanii roozaanii dhugumatti nama aarsiti. Akkamitti namni kan biraan dawwalee waam ijoolleen maal jedhuuni maal ta'a yoo daawwattoota ofii kana beektanii daawwattoota kana keessaa warroota koomentii kana keessaa namoonni si gorsu namoonni si qajeelchu kan sirra sammuu guddaa qabu baay'eetu jira bar dhugaa rabbii kan beekamtii qabu baay'eetu jira beekumsa sammuudha kan qabu ijoolleen koomentii jalatti barreessanii beekumsa sammuu kan qabu jira maal jettiin ijoolleen koomentii jalatti rooza sumayyaarra fagaadhu rooza Ergii wanta kana murteeffatte gaa'ela keessa waan jeequ waan diigu hin beeknu irraa fagaadhu irraa deemii jechaa turan. Anneen gadda maalan jedhe viidiyoo keessatti beelloo uffachuu osoo hin taane dirqama nikaa hidhachuu qaba. Maaliif jennaan wanta dhufee gidduutti addaan galee addaan ijoollee kana addaan baasu waan hin beekamneef dirqama beelloo uffattanii as taawwaquun maal faayidaa qaba. Kan ammas viidiyoo as taawwaquu dandeessu hin beekamuun jedheen. Amma yoo nikaa hidhattanii jaarsolii ergattanii nutillee akkasitti amanaa deemna. Qilleensillee isin gidduu hin galu maalooyi jedhee dheengadda viidiyoo dalage. Ijoolleenis koomentii jalatti maal jetti dhugaa rabbi isuman jedhu jedhan. Isuman dubbadhe isuman yaadu jedhanii jechuudha. Dafaa nikaa godhadha. Nikaa godhachuu keessan barbaanna. Nu daawwattoonni kun koo kan nama daawwatan waan jaallannuufitu isaan daawwanna koo. Otuu hin jaallannu ta'e gaxxu gaduma xunnee yuutuuba isaanii mayyuun isaan kan nama meeqaan nutti dhufaa oola. Akkasumatti isaan bukkee dabarra. Garuu waan isaan jaallannuufitu isaan jala deemnee isaan hordofnee bifa koomentiitiin bifa inni inni koomentii barreessuu danda'u koomentiidhaan inni viidiyoo hojjechuu danda'u viidiyoodhaan ba'eetu dubbatee haasa'aa jira jechuudha. Garuu immoo jechuudha dhugaa rabbi roozaanii balleessaa guddaa qabdi. Balleessaa guddaa. Akkamitti itti shawwaddee gadi bahi qoricha Ameerikaa irraa sii dhufe jedhanii shawwadanii waamu. Attamitti kaleessa dheengadda ijoollee itti maan turre maal ta'a yoo nama kana hubatte. Sammuudhuma ishee sirrii miti malee roozaa jechuun maal ta'a yoo nama hubatte maal ta'a yoo nama dhageesse rabbii jedhi maal ta'a. Mee maal ta'a yoo nama dhageesse yoo waan daawwattoonni koo lakkii waan isaan jedhan ani isaan daawwattoonni kun qaldii miti dhugaa rabbii nama sammuu guddaa qabutu nu keessa jira dhugaa rabbiin isiniin jedha. Maal ta'a yoo isaan hubatteetti ta'e? Mee maal gochii dhaqxe dheengadda hin naqini. Sumayyaan goomsite si waamti. Nama lakkoofsa isaa hin beekne, nama silkii isaa hin beekne, nama tokko irraa kaastee itti hin dubbatin, itti hin haasa'ini. Wajjiniin hin dubbatini jenneeniitu dhadhabne jechuudha. Viidiyoodhaanis baanee dubbanne koomentii jalattis barreessitanii jirtu ijoollee baay'ee. Ijoollee masaan daawwattantu dhuftanii na daawwattu jechuudha. Jechaan hin turre isin jechaa turtan. Maaliif jennaan qilleensa gidduu seenu hin beekamu. Wanta addaan nama baasu hin beekamu. Wanti nama diigu hin beekamu jechuudha. Dhugaa rabbii. Kanaaf dubbachaa turre. Amma maal goote? Amma siirii itti gootee itti gochuu baattee hin beeknu nuti dhugaa rabbii hin beekamu. Amma ijoolleen kun addaan fagaachuu danda'u. Hin beekamu. Ilmi namaa yeroo ammaa kanatti kan itti wajjin dhalatte iyyuu shara shirri shirri shara shira sirratti xaxa. Isa alagaa miti, isa ormaa Oromoof Oromoo, isa gandaaf gandaan walitti qabnu miti jechuun hiriyooti Abbaan sirraa dhalate obbolaan sirraa dhalatte maal si gooti yooti birriitti ergite? Mee obboleessi guyyaa tokko guyyaa lama birriitti ergite waan akkas akkasii naa godhi obboleessa koo mana naa ijaari lafa naa biti minaamin gaafati jettuuni yooti birrii baastee keessa kuni kan keeti kanaan immoo kana naa godhi yooti hin jedhiiniini obboleessi kee maal si godha wal beenna ijoolleen biyya arabaa jirru obboleessumti kee. Mee maal si godhe hin beektu. Warroonni mana ijaarrattan, warroonni waan adda addaa karaa obboleessaatiin godhachaa tursan hin beektu. Xalaata godhanii si jibbu. Waanuma kee irratti sumatu hojjetattutu xalaata godhanii si jibbuu jechuudha. Sumayyaan immoo inaaffaa qabdi. Horma ormummaallee hin qabdi, inaaffaallee hin qabdi jechuudha. Maaliif inaaffaan see Sayidoon gammadee akka hin jiraanne. Kanadha bakka. Sayidoon gammadee akka hin jiraanne. Akka inni bakka jireenya bareedaa hin jiraanne kana barbaadde malee sharrii biraa Roozarra hin qabdu bara sharrii biraa Sayidoo akka isaan waliin fuune gargar baasuuf. Ani gaan beeku ani isa kana hojii rabbi keessan galuu siirii itti gootee hin goone hin beekne saadaan amma saadaani wallahi dubarti cimtuudha bar saadaan ciniinnattu dubarti cimtu amma isheen saada dhokattee deemte saada dhokatteetu deemte maaliif saadaa wajjin mana tokkotti galu mana tokko keessa taa'u isheetti hin dubbattu maaliif baatee deemti isheetti hin dubbattu waan akkasiitti kotu wajjin baana hin jettuuni amma isheen dudduubaan dhuftee nyaggootee qabdi Mee kun nama jaarsa iseetti heerumaa jirudha akkoo kan isheen sapiraayis goote. Nama jaarsa iseetti heerumaa jirudha kan isheen sapiraayisii goote. Sapiraayisiin kun maali? Maa fuutee gixxim gootee fudhattee galte? Maali jettee qoyi harkatti naa kenni jetteeni fudhattee sokkitu maa gowwaa taati? Yeroo ammaa kana jireenyi badaadha. Yeroo ammaa kana namni badee jira. Namni ofiisaaf jiraachuu malee namni haa jiraatu, namni haa guddatu, namni haa bashannanu, namni jireenya gaarii haa jiraatu jedhu hin jiru. Ofiisaa of baasuuf, ofiisaaf of jiraachisuuf fiigaa jechuudha namni yeroo ammaa kana hin beektu hundi keessan iyyuu. Maaliif ree eshi maaliif maaliif hin dammattu Roozaan maaliif rafti? Maaltu ishee raffise? Maaltu sammuu ishee irra buufate? Esh yerootti danaggatte sana yerootti naate sana yerootti isheen naxxee dudduubaan qabdee rifatte sana fiiddeen sokkitu akka jaarsa isheetti heerumaa jirtu wallaalte. Akka ishee jaartii isa idoo ta'e wallaalte moo? Mee fiiddeen sokkitu maaliif na goyoomsitee na waamte? Wajjin teessee dibilliqqattee wajjin teesseetu ijoollee keenya teessee waree haasofti. Teessee oduu odeessitu wajjin teessee argitan maal taate Roozaan? Maal nu gubdi wallaahi. Hedduu tokko na aarsite dhugaa rabbii hedduu tokko na aareen. Maaliif jennaan hedduu jaalladha dhugaa rabbii. Gaafa isheen akka taatu immoo nan gubadha yoo waa irra ga'e immoo mataan na naannaa dhugaa rabbii. Mataa kiyya na cinqamaan. Maa akkana taate maa akkana nu goote dhugaa rabbii. Mucaa kanallee maa intinii taate. Qophaa ishee fiiddee dhaqxe. Saayidoo wajjin silaa mana kee tokko keessa hin jiran. Akka itti dawwaltus hin qabdu. Saadaa fudhattee gad hin baatu. Shawwadde uffannaa uffatteerti miti uffata uffatteerti. Uffata uffatteerti koo uffata babbareedaa uffatteerti. Maal qabaree ishee? Maal ta'a yoo saadaa fuutee gabbaateetti ta'e? Yoo erga saadaa dudduuba kan gabbaateef. Dhugaa nama na aarsin rooza dhugaa rabbi nama na aarsin. Maanni gowwummaan amma na ga'u maanni gowwummaan amma na ga'u. Eessaa beeka gowwummaa gowwummaadha gowwaadha. No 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 gowwummaa miti dhugaa rabbii kun. Ani sammuu masee waan adochee jira malee kun gowwummaa miti wallahi. Ani gowwummaa nama na ga'u. Amma immoo achi deebitee boossi. Nama na aarsin dhugaa rabbii ana hedduu tokko aaree dhufee iyyuu.